teeruu fi. Amma digaana laa bareedeetti kan akkas tuffatte. Maal jechuudha maatiitii koo? Kanaan dura hojii gola keessa na jedha ture. Amma immoo dabalataan hojii barreeffammaatu naa kenne. Narraan bareedu laali. Barreessitu bareedu fakkaate. Kaayyoo dhaabbata isaanii beekte ta'e isaan dukkuma jiru. Maal jechuudha? Maa inni kaayyoo isaanii? Eenyu isaan? Galgaloo fe'e kaa. Akka? Isaan dhaabbata mirga dubartootaa isaan hundeessan. Ani immoo dhaabbata mirga dubartootaa kan hundeessan. Maaliif nama kana? Maal jechuu keeti? Dhaabbata nan beekne tokkotu hundeeffame moo maal jechuu barbaaddeeti? Ani ganam osoo galgaloo biqilaan haasa'anii gurra kootiin hin dhageenye. Ani gurra koo haadhu waan tokko illee dhabe. Ofii maalchiidhaan mari'ata. Inni maal si godha? Ani kanaafani otoo siif hin galu siin jedhe. Ani qofa duukaa hojjedha. Dhaabbanni kun hin baay'annee. Aangoo hojjetteef yoo ta'e ani mana dachaa lama siif kenna aangoo. Maal? Ani sirmayyuu aangoo kana dhiisuu fa'i. Nagahee jedhee deebisuu maal jechuu kee dharee? Ati hojii hin qabduu? Bakka deemtu hin qabduu? Hin deemtu karaa hojii keetiin? Ani bara kanarraas taa'e maamiltoota koo keessummeessuu. Siigalee? Dhimma kee dhiqa. Mi'a meel godhatti? Inaafadhaayi. Hojii hin qabdu. Gazi. Dhugaa dubbachuuf taanaan ati barcarree qabeettidha. Akka? Dabbasaa kana barii dubartoonni magaalaa Finfinnee harkaan qabu mootii jaanu arganii hin beekana awwalii dhaban. Ati waa'uma rifeensa keetii kana malee haasaan qabduu sima yaadda? Ela, nan amantuu miti. Hiriirri dubartoota na barbaadanii foonaa kana keessatti kabajamuu baate arriba kana na raamu. Ati waa'ee dhuma dubartoota kanaa malee waa'ee yaaddu an biraan qabduu. Karaa miidhaguu kanaa miti. Ayi danso. Bakki salphoo jala maal gochaa akkaasi? Ka'eema ba'i! Maal asii godhe moo biqilaa maayitaa? Safuu biyyaa bade moo akka ilmi dhiiraa durba jala taa'ee shurbaadhaaf? Dee bareedu maal qaba? Ayi obbo biqila. Ati yoomumaa jireenya magaalaa kana itti bartaadha. Ahaa! Jireenya magaalaa baruudhaaf dirqama ilmi dhiiraa shurbaa dhaachuu qabaa jechuudha. Jechuun koo ati dursitee haalotatti dammaquu qabda bari. Ilaa dubartoota magaalaa kana argachuudhaaf waan isaan jaalatanii itti dhaquu qabda. Maal qomoomta? Haala qoreessa biyya jiruu magaalaa kanaa dubartoota magaalaa kanaa jibbeera hunduma ishee. Maal si godhanii jibbita gaa maal si godhani? Hin argitu biyyi qullaa deemu. Durbi takka uffata uffatee deemti jirti karaan waan jiru. Wantumtuun laa qullaa deemu. Si maaltu si dhibee bikoo maayilistu ati si maaltu si dhibee? Garuu ati si odoo si milkaa'e huccuurraa baasuun keessi dhufu. Ati gaafa durba jala teechee shurbaa dhaatu an dubbiin bade. Salphetti. Anaa wajjin qoosa. Kono. Anaa kan ulee raasii bulu. Ana irratti kan itti dhaabbata hundeeffatu siin jedhe. Maal jechuun? Simiti kan dhaabbata dubartoota uleedhaan bushuu hundeessaa jiru. Tasgabbaa'e maal? Tasgabbaa'e. Maaliif tasgabbaa? Ati shimalaa iddoo kana mana tasgabbaa? Dubbiin akka ati yaadaa jirtu kanaa miti waan ta'eef tasgabbaa'e. Tasgabbaa'e sitti akka ati yaadaa jirtu kanaa miti. Haaf kamiree? Ilaala caqas. Dhaabbanni keenya dhaabbata gorsaa gaa'elaati malee akka ati jettu kana dhaabbata dhirsaaniitti dongoraadhaan walirratti kakaasu miti. Inumaatu natti moggaa'etti. Dhaabbanni kun dhaabbata koo qofa osoo hin ta'in dhaabbata kiyyaa, dhaabbata keeti, dhaabbata isaaniti, dhaabbata hunda keenyati. Inni dhimma mataa keetiiti. Ani gooftaa koo internaashinaal moodelii ta'uu fana deemu. Maal jechuudha? Nagaan dhaabatiin. Ofirratti ta'in.
gorsaa gaa'elaan ta'a jedhee akkamitti dhaabbata hundeeffate. Kuni qaaliidha. Egaa, Kuni qaaliidha kun. Atis keessaa qabda, atis gahee keessaa qabda. Isa iyyuu anatu hojii godhise, anatu dhaabbata godhise si waliin dalagata. Kee gurbaa si gaa. Wanti sanatti kan daansoon laatan. Maano. Bareedanii Finfinnee isinii dhumte. Bareeduma kee kanaan. Eeguma. Maa inni kun? Maal asi godhani? Maal godhani? Ada pesakit. Maal ini? Maal asi godhani? Jesu maani? Akkana. Challe matara. Dhagaa jira. Iyyaara ni jira. Maali? Inni guddaan biyyoota gaafa Afrikaa keessatti argaman rakkoo gaa'ela gidduu jiru furuudhaan baroota dhufaa jiran keessatti nageenya waaraa buusuudha. Argina akka gaafa hin argina. Amma waliin aannan. Sitti meera. Jira. Aadaa fi duudhaalee dhaabbata keenyaa ammoo obbo Sidumaan isiniif ta'e. Galatoomaa. Siduma. Wakati tanani ka. Egaa. Duudhaaleen dhaabbata keenya gurguddoon. Tokkoffaa walqixxummaa dhirsaa fi niitii mirkaneessuu. Lammaffaa immoo niitiin dhirsa ishee waliin akka walammattee jalalaan bultu taasisuu. Sadaffaa immoo dhiirota haadha manaa isaaniitti reebamaniif leenjii jabina qaamaa gaafatu. Fokkina dura. Ija keetiin baale. Gooftaan dabalataanis immoo jechuudha. Ijoollee durbaa jechuudha. Shamarran abbaa warraa ishiitiif hin abboomamne magaalaa keessa yaatu kana. Jikki galcha. Inni dhimma mataa keetii. Jetteere? Maali saakata? Sama dabeetu. International modelii ta'uu fana deemu.